Miliyoona 50 ta'uu ture galiin magaalaa tana kara miliyoona 203tti amatatti akka fooyyaa'u mootummaan bizinasa kana wal daleessisee qabeenyuma mootummaa kan magaalaa san keessa jiru wal daleessisanii miliyoona 100 yoo duraan ka ta'u taate amma kara miliyoona 300 kantiibonni fooyyeessanii waan kana uummataa dalagan. Mootummaa caalaa uummata santu dalage. Bakka tana naa fudhadha. An qoradheeti. Huseen haasawan kijiba. Kijiba naasawu qoradheeti. Magaalicha keessatti galii arkamtu guddisaniiti. Jimmaan bara dabare yoo miliyoona 100 miliyoona 50 galchuu turte. Aamata dhufu miliyoona 200 galchuu qabdii magaalaan tun. Karaa keenya fofokkotaa kararra tattaa'u kanarra mana ijaarree mana bareedaa ijaarree yoo kireessine hoo fooyyessaa ispoonsara kaampaanii kookaa kollaa gaafachaa kaampaanota adda addaa gaafachaa warshaalee adda addaa gaafachaa walis sassaabaa akkasitti magaalaa isaanii bareeffatan. Akka abbichuun deemee san tolchetti kijibuunis barbaachisaa miti. Akka mootummaan maallaqa baasee waan biyya isaa qofa taateef fuudhee godhee miti san qofaa miti. Keenya hoo keenya fadhii misoomaa nuti yoo gaafanne mootummaa kana jibbita jee qurxaan si barbaada. Dhama'aadha. Bu'uuraalee misoomaa magaalaa keenya keessa jiru akkamitti fooyyeessina jettee wajjin haasa'uuf carraa siin kennu. Mangistii fi nuufi mootummaa jidduu girdoo hedduu jira. Harargeen nama keenya nama keenya irraa dadhabne nuti. Gaafii misoomaa mootummaa kana ni gaafanna. Amata meeqa isa gaafatu jira. Jijjiirama feena karaa makiinaa nagayaan hin qabnu ifaan biyya teenyaa humna hin qabnu. Mee magaalaa gurguddoo akka Galamsoo fi Baddeessaa asiin gabbuu achiinis Haarramillee Maarriyyoo hundi magaalonni kun hundi rakkoo isaanii yoo gaafatte rakkoo wal fakkaataadha. Rakkoo wal fakkaataan maali? Tiraansmootaruma ifaa habba tokko gubata. Habba tokko. Federaala farramsiisnee mootummaan Oromiyyaa nuu hayyamee maarree nuu godhee jedhanii tiraansmootara habba tokko fiduuf magaalaan takka baatii lama sadii dhaamaa teessi. Why? Magaalaan gibira akkana maallaqa bash gootee kafaltu. Ifaa teessee nama kadhatti. Tiraansmootara habba takka teessee nama kadhatti. Gibira dila kana kafalaa nuti. Maaliif akkana nu cabsuu feetan? Magaalaa takka keessaa ifaan tokko guyyaa tokko dhaame jechuun bar waa meeqa abbata? Ta baadiyyarraa magaalaa dhuftuu jira midhaan daakkatuuf. Ta baadiyyaa teenya hunoo xarafaa dhuftuu jira. Laffaatii nama kanaa laale. Hagam takka kafaltii baasee dhufa warri baadiyyaa kun kotteen ka dhufuu jira midhaan matarra kaatee. Gizee magaalaa dhufe ifaan hin jiru qalbiin cabxe deebi'ee maal nyaata? Ruuzaa fi paastaan bitayya. San booda maallaqni dhume dinagdeedhaan laamshooyne. Magaalaan gurguddoon akka teenyaa galamsoo machaaraa maarra tun hundi awwadaayii guddoon ati jettu tun hundi gaddeemi ilaali. Tiraanismootara abbaa tokko ka ifaa abba tokko jecha baatii takka dhaamaa teenya dukkana keessa. Baatii takka keessatti ikoonomiidhaan hagam takka laamshaa namni paastaa fi ruuzii nyaatuudhaan. Ka midhaan daakkatee nyaatu. Daabboo sanuu nyaachuudhaaf ifaan jiraatu qaba zabana ammaa. Wanni hundi bamaashin no. Daabboon maashinaan baate. Maa akkatti nu laamsheessuu feetan? Maa akka daaraa nu godhuu feetan? Bu'uuraalee misoomaa carcar maaliif nuuf hin misoomsine? Akka wancii kanatti biyya hin qabnu nuti. Gibira hin kafallu nuti harargeen. Baadiyyaan teenya ifaa hin qabdu dhiisi. Mee baadiyyaa illee dhiisaa baadiyyaa teenya guutuu ishii dhiisi. Biyyuma qananiin irra hafteetuma ollaadhaa ifaa hiitu biyyi teenya tun sila. Bu'uuraaleen misoomaa nu dalagamuu qaba nu dalagamuu qaba. Nu barbaachisa. Eenyu caala nu barbaachisa. Eenyu caala? Roobni roobnaan ifaan kute. Roobni roobnaan karaan makiinaa cufame. Makiinaan hin deemtu. Ifaan hin jiru. Namuma qabrii jiru adeero. Qabrii. Abbootiin qabeenyaa keenya bar jaalataniitii miti kan magaala fiigan. Adaamaa fi Shawaa karaa Adaamaa, karaa Maariyyoo, karaa Finfinnee kan fiiganii qabeenya isaanii gizee achitti qishoo waa harkatan ol fiiganii magaala galaniif hiraarii fi mashaqqaa dila kana dadhabaniiti bar. Namni biyya isaan jaalanne hin jiru. Maaliif akkanatti qe'ee teenyarraa nu godaansuu feetan? Ammaaliifin bashannanuudhaaf soodaree dhufa adeero. Carcar maaliifin hin deene galamsorraa waccuu dhufee maaliifin hin bashannanne? Hay. Naannoo isatti bashannanuu danda'uu qaba namni. Ta biraa ni dhaqqaba. Bakka irraa dhalatetti gammaduu qaba dura namni. Kanin takkaa carcar dhaqee jalbaan irra deemee hin beekne. Hay. Jimma dhufee as dhufu wancii dhufee asii wanni dhufee yoon asiin markabaan deeme hawaasaa dhaqee markabaan deeme maal faayidaan tiyya? Maallaquma weeste godhe malee. Bishaan ollaa kiyya jiru mana keenya bira jiru yoon hin daayine bishaan kamin daaka dura. Bu'uuraaleen misoomaa dura naannoo keenya nu hojjetamuu qaba. San booda ka naannoo teenya bashannanee ka bakka biraatis deemnee bashannanee an nama bakka tana bashannanee jennee dubbachuu qabna. Hayi. Biyyi teenya bar galamsoo faa yoo fudhatte awuraajjaa ture bar biyyi tun biyya awuraajjaa turte awuraajjaa ishii fi dirree daadhaa turte magaalaan harargee teenya. Hayi. Magaalaa gurguddoo uummata jajjabaa qabdu turte. Maaliif akka akka nu nu riganii nu laamsheessanii nu dhadhamaasan hin beeku. Bu'uuraalee misoomaa harargeef maaliif hin hojjetamu? Gibiran kafalu uummanni kun. Liqii jiraatu jira biyya tana keessatti. Nuufi mootummaan wal dhagahuu qaba. Gurra akkan nuu kennuu qaba. Jidduu tanatti dallaalaa fi hattuu mootummaa fi nu jidduu jiru nurraa mancaasuu qaba. Nuufi mootummaan kun altaganaan jiran. Mootummaan kun dhugaadha jijjiirama ni fadha isinitti akka jibu. Waan babbareedduu fadha biyya bareedduu fadha. Akka namni wabii nyaataatiin if danda'u ni fadha. Avukaadoo laatee dura dhaabdee waan babbareedaa dhaabdee nyaatee sammuun isaa guddaadha. Wadalootiin jala kana jiran wadalli handaqni abbootiin garaa duuba kana jiran hattuu mootummaa kanaati. Siifi mootummaan akka wal arkitan hin fadhan. Abbichuu jechaa miidiyaa irraa faarsaa dalagatti hin jiru. Abiyyiin kana beekuu qaba. Namni isa faarsu nama dalagatti hin jirre hattuudha. Mangisti lay tadaggifuu mabilaat yelam tana booda. Mootummaa kana itti hirkatanii nyaachuun tana booda hin jirtu maqaa mootummaa kanaati. Mootummaan kun diina takka illee hin qabu. Diinni isaa warra hojjetaa mootummaati jee mataa dhadhaabee waajiratti isan agarre ala taa'aa oolu kana diinni mootummaa kana. Warra maqaa mootummaa kanaatiin ganda keessaa nama roorrisu diinni mootummaa kana. Diinni mootummaa kana warruma as jala jiru kana maqaa mootummaa kanaatiin. Gaafii uummanni gaafate mootummaa kanatti nuun dabarsine. Bu'uuraalee misoomaa keenya rakkoo teenya nuun dubbanne. Hin dubbatin ja'aninis haa Allahu alam gahan. Useetuma taamata dhufaa dabra gaafii takka nuun gaafatu bu'uuraalee misoomaa. Hay. Gaafii misoomaa takka nuun gaafatan. Ifaan qabnu adeera. Harargeen guddoon tun adeera. Kasangaa fi bunaa fi wanni meeqa nu keessaa bahu. Kadhakaan akka baabbilee suufaan shakalaa dalagamee asitti gurguramu magaalatti Adaama Finfinneetti. Nuti shakalaan biyyummaan teenya shakalaa taateetuma nuuf shakalaa waliin agarru adeera. Manni keenya akka gadoo jedhee jira. Abbootiin qabeenyaa keenya loozii teenya irratti investi godhanii kaampaanii loozii gad dhaabanii biyya alatti ekspoortiin godhan baabbileetti. Hay dallaaluma dila nu jidduu jiru ka akkatti gibira kafalu saamichuma qofa nu gootanii bu'uuraalee misoomaa abbaan takkaa fi lama nun barbaachiftu bashannanaaf. Akkuma harargee tanattuu guutume hararguma guutuu walitti xaqallaliiti habba takka godhi. Bakkuma jalbaa irra oo'oofneetuma ijaan hoteeluma bareedaa tokko keessa teenyee buna dhuynu nun barbaachisu nuti. Hay. Inumaa yaadannuma seenaa calanqoo nuti qabdu yoo buqqee irra fadan. An bara waan tokko takka na dhibdi. Haawiltii takka hin qabnu as adeeroo as keessa. Biyya akka elemoon qilxuu faa keessaa ba'an tana keessatti. Siidaan isaan jiru adeeroo. Siidaan isaan ijaaramu. Biyya meeyiraa faa hundee faa yoo dheete galamsu. Haawiltiin takka hin jiru yaadannoo. Hay. Biyya goota gurguddaa kana baaftee kana keessatti siidaa tokko yaadannoo takka hin qabnu. Bakka bashannanaa habba takka hin qabnu. Bu'uuraaleen misoomaa namni bilisummaa Oromootiif illee wahuma hundaafuu hundeen jalqabaa nuyi misoomni nuun mala. Qabeenya sammuu teenya dargaggeessa meeqa haadhaa fi abbaa keenya qabsoo tanaa fi Qabsoo Oromotti duguugamnee miskiina taanee facaanee dhumne malee dureessa nuti Harargeen. Dhimma keenya dubbatuu qabna. Ilmaanii fi haadhaa fi abbaa itti dhabnee siin jee. Qabsoo tana duguugamnee dhufne jijjiirama amma dhufe kanatti warri duguugamee dhume nuyi parsantiin saddeettamni adeera. Misoomni nu barbaachisa. Gaafiin misoomaa gaafii nama sammuu qabuuti. Silxaana isin hin gaafanne, kursii isin hin gaafanne adeero. Gibira kafalaa jirra. Bu'uuraalee misoomaa nuu dalagaa. Afaan Oromoo yoo beekte. Dinagdee laamshooynee jirra. Nuufi mootummaa jidduu dallaalaa jira. Abbaan qabeenyaa naggaadeen tokko naggada isaa naggaduudhaaf hattuu tokko mootummaa keessaa hattuu tokko alaa walitti ida'amanii hattuun lama si nyaa dalaguu qabdi. Biyya akkam godhu jirtan? This is reality. Dhugaa jirtu dubbataa jirra. Dhugaa qalbii qabdu. Kanaafuu bu'uuraalee misoomaa Harargee nu barbaachisa. Kanaafuu hundi keessan viidiyoo kana share godhaa. Ammaaf hanganan dubbadhaa. Galatooma.